Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama dheeraadha. Gabaabaa miti, dheerateellee ka bira dabresanii miti. Yoo fageenya achi as qajeelan waan aduun gaara duubaan baate fakkaatan sallallahu alaihi wasallam. Yoo seeqatan kaarruu qaban ilkaan isaanii. Mataan isaanii guddaadha. Mataan xiqqaata rasuulli buqqeen mataa isaanii guddaadha. Fuulli isaanii gadi qajeelaadha. Funyaan caafirraa caafitti wal qixa. Boqoon isaanii yookiin maddiin isaanii guutu. Huqqataa miti Nabi Muhammad fuulli isaa. Ijji isaanii gurguddaa. Nyaarri isaanii dhedheeraa. Furdaa yabbuudha. Aggaarallee dhedheerata Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kallacha kana ajlal kallacha ifaa as bahaadha kallachi Nabi Muhammad. Mormi isaanii sirritti dheerata jedha mormi Nabi Muhammad. Aziim al-karaadiisi lafeen qaama isaanii jajjaba fufurdaadha lafee fufurdata Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garaan isaanii qaraaxiisa fakkaata jedhan garaan Nabi Muhammad akka nama ispoortii dalagee dhanquu qaba. Qomaa fi garaan isaanii wal qixa. Borcii hin qaban jechuu waan har'a borcii cooma jedhan kana hin qaban Rasuulli. Dugdi isaanii akka waan muka keessa dhaabanii kanatti mukaan wal qixxeessanii kana wal qixxaadha. Gadi jedhaa miti Nabi Muhammad. Mul'iin isaanii qaama isaaniitti wal madaalti. Harki isaanii harka jajjaba qaban ciqilee irraa foon furdaa qaama isaaniitiin wal madaalu wal gitu qaban Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ceekuu ni babal'atan. Rifeensi isaanii haga gurraa gadi dhihaata yookiin yeroo garii garii ceekuurra gadi ciisa. Dubbimaaf keessa isinii bahe namni bifa kanaan Nabi Muhammadii manaamaan arge Nabi Muhammadiin arge salawaatu Rabbi wassalaamu alaihi. Fuulli bifa isaanii adii akka Arabaatii fi Faranjiitii miti. Osoo keessa addaatan keessa diimatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf nabiyyi jecha isaatii miti gocha isaatii miti argaan isaallee bareedu ummata isaa Rabbi nu taasise salawaatu Rabbi wasalaamuhu alaihi. Hagan an dubbachuun Nabi Muhammad hagana ga'anii hin kennu. Haga beekumsaa fi haga sa'aatiin dhiphaa ta'eetiin hagana dubbadhe. Kanaaf Rabbiin faarfachuun galata dirqama nutti ta'a galanni Rabbii. Rabbi fayyaa nuu kennee nagaya nuu kennee akka feenillee jiraannu carraa amantii bareedduu amantii haqaa wallaahi islaama ta'uun osoo jannatallee kan qabaanne ta'e guyyaa qiyaamaa islaama ta'uun kasaaraan qabu. Wanni kasaaraan qabneef islaama ta'uun har'a duniyaa gubbaa jirtu si dhiixee qoma kee tasgabbeessitee sammuu kee biliseessitee gabrummaan tokko siin hin malu gabrummaa rabbii malee siin jettee dhalli namaa wal qixa yoo sodaa rabbii ta'e malee siin jettee harka ofiitiin bocxee gabbaruun qabdu dhakaa sii gadii muka sii gadii nama sii gadii gabbaruun qabdu harka keetiin bocceen gabbarin ana tokkocha gabbari kasi uume ana ana gabbari kasi nyaachisee si obaasu ana ana shakkari jedhee laa ilaaha illallah nama duniyaa gubbaa osoo jiru osoo laa ilaaha